Waa rakkoo himiinsallee barbaadduu miti. Rakkoo silaa dhufanii namoota akkami baana jedhanii wal gaafatan. Rakkoo roobaati. Duuba obboleen keenya sunirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Quraana isaa keessatti Rabbiin wanni rakkoo duraa nama baasa Rabbuma sodaadha jechuun hime. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Namicha Rabbi sodaate Rabbiin furmaata isaa godha jechuun Quraana Rabbii dubbata. Taqwaan rakkoo keessatti rakkoo nama dhufte hundarraa makhraja waan nama baasaati jecha. Rabbii fi sodaachuun, Rabbii fi eeggachuun, karaa Rabbi namaan jeeyaa'uun, waan Rabbi irraa nama dhorke irraa tiifamuun karaan itti bahan rakkoo keessaa, rakkoo duraa, rakkoo nama dhufte duraa karaan itti bahaniin karuma Rabbiiti. Karaan dheeysan nama baasu jecha. Kanaaf uummata keenya gaaf tokko duuba irraan deebina. Mar waraaba waan itti haya gurbaan tokko nabiyyi Rabbii dhufe alayhi salaatu wassalaami, faqaala duuba jedhan: إن بني فلان أغاروا علي فذهبوا بإبلي وابني. Warra abaluutu duula natti banee gaala kiyyaa fi ilma kiyya fuudhe. Gaafa duraa osoo diin kun hin dhufin gosti tuni ifumaaf akkana wal lolti, kuma namatu beeynu waan kanarra wal lollaa osoo hin beekin wama xiqqoo takka faadhaaf wal fixan, walirraa booji'an. Gaala kiyyaa fi ilma kiyya duuba duulaan irra bananii irraa fuudhanii jedhanii Rasuulatti himatan. Ogoon Rasuuli sallallahu alaihi wasallam maal jedhan duuba? Warri Nabiyya Allah Muhammad, inna aala Muhammadin, aaliin Nabi Muhammad bultii meeqaan tam ilaa baatii takkaa fi baatii 2, baatii 2 dhumtee sadaffaa seente faa wanni nyaatan takka mana isaanii hin jirre ta'anii jedhe. Sugunni tokko ka midhaanii rakkoon tun nama hunda numa dhuftii jedhaniin jechuudha. Deebanii Nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaamii Rabbi kadhataniif. Rabbi si haa deebisu gaala keetii fi ilma kee jedhanii kadhataniif. Ka'eeti namichi kun amma nabiyyitti eega himatee warra isaatti deebi'e, jaartii isaatti. Ugguu deebi'u فقالت jaartiin isaa: ما قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ رسول ربي maal siin jee jetteen. فأخبرت odeeyse. فقالت نعم ما ردك إليه. Wanni Nabi Muhammad si deebise, deebisaan Nabi Muhammad si deebise waa toltee jetteen. Namni mokkorame Rabbuma kadhateeti Rabbiin namaa deebisaa. Nutu akkanatti kasilaa khaliila Rabbiiti, nabiiba Rabbiiti, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami warri isaa sun lala baatii 2 ka midhaan mana isaanii hin jirre, ka ibiddi mana isaaniitti qabsiifamin teenyaa je'ee malsiin inni sii deebise tun duba waa toltee jette jaartiin. فما لبث أن رد الله إليه إبله أوفر ما كانت. Ogguu xiqqisho dhaabbatan Rabbiin gaalasaa ziyaadaa godhee deebiseef. Hangarraa fuudhame daran mucaan isaatiif inninis gaala meeqaantam itti ida'ee Rabbiin gaalarraa fuudhame sun dachaa godhee Rabbiin deebiseef. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin Rabbii dhufanii nabiyyi dhufe namichi kun. فأخبره nabiyyitti ogguu odeessu nabiin Rabbii ka'aniitti فصعد النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiyyiin Rabbii minbara koran. الحمد لله haji الرحمن الرحيم jee faaruu Rabbi irra deebise. وأمر الناس بمسألة الله. Nama ajaji, aboo Rabbi kadhaa. Rabbiin ogguu kadhatan kunoo ka. Ka waan hin malle cufa namaa deebisu, waan silaa ni gala janii dheyne namaa galchu, waan silaa irraa garaa muratan cufa ka namaa deebisu Rabbii keessan kadhaa jedhan. Gama Rabbii deebi'aa, kan kajeelanii kajeellaa nama baasu Rabbuma tokkicha bichaadha, gama Rabbii dacha'aa jedhaniin duuba ummataan nabiyyiin. Isaan irra qaree waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajaa wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibuudha kun. Namicha Rabbi sodaate, Rabbiin furmaata isaa godheeti bakka inni irraa hin eegganne isaa kanna. Amma inni gaala kiyyaan dhaba je'ee yaade malee gaalaatu gaala kiyya gaala isaatu gaala biroo fidee naa dhufa hin yaanne. Rabbiin gaala isaatti gaala biroo ide'eetiif dachaa godhee Rabbiin deebiseef. Kuni mal namaa kanna? Furmaata wanni qaba ogguma hundaa'u karaan itti ce'anii rakkoo duraa itti ba'an karuma Rabbii jechuudha nuu kanna. Ammaas rakkoo hunda keessaa wanni nama baasa rakkoo addunyaa rakkoo aakhiraa Rabbuma sodaadha jechuu nuu kanna jechuudha. Tanaaf ummata keenya Rabbi soda ogguu jennu Rabbi soda jechuun waan Rabbiin dalagaa namaan jee dalaganii waan Rabbiin irraa nama dhorke irraa dhorkumuu. Rabbiin keenya wanni Rabbiin amma ittiin ajaje tun yaada keessa jirti, jecha keessa jirti, dalagaa keessa jirti. Lala. Amma yaadarraa yaada Rabbiin ittiin ajajee jira. Jecharraa jecha Rabbiin itti nu ajajee jira. Dalagaarraa dalagaa Rabbiin itti nu ajajee jira. Yaada Rabbiin irraa nu dhoorkee jira. Jecha Rabbiin irraa nu dhoorkee jira. Dalagaadha Rabbi irraa nu dhoorkee jira. Kanaaf ogguu rakkoon nama dhufte rakkoo sun keessatti Waan dalagaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuun jee jira, waan Rabbiin hin dalaginaa nuun jee jira lalaa. Waan Rabbiin ja'aa nuun jee jira, waan Rabbiin hin je'inaa nuun jee jira. Tanaaf obboleen keenya rakkoon oguu nama dhufte karaan dheeysan nama baasu karaa Rabbiiti. Waan Rabbiin dalagaa namaan jee dalaganiiti obsanii irra ta'anii wal jala yaa'anii hamtuu irraa wal dhoorkanii gaarii wal ajajanii karaa rakkoo sun keessaa dabran. Jiruun addunyaadhaa jiruun addunyaa matummaan isiituu mokora. Guyyaan addunyaa kun guyyaa mokoraati. Maaliif gaa Rabbi duraan dubbatee Qur'aana isaatti nuu fixe. Nabiin keenya maal jedha alayhi salaatu wassalaami addunyaa sijnul mu'minin wa jannatul kaafir jedha. Duniyaan mu'minaaf akka mana hidhaa jedha. Kaafiraaf ammoo akka jannataa jallala. Akkana jechuun nabii keenyaa maali? Bal'ina isa dura jiru yoo laalle nama Rabbi amaneef akka nama hidhaa keessa jiruuti jechuudha. Namni mana hidhaa keessa jiru kun yoo waan fedhe nyaachisanii waan fedhan obaasaniis ka nyaataa fi dhugaatiis uffataa fi hirriibaas hin dhabne qalbiin isaa guutuu takka illee yaadan dhiiftu. Achumaa bahee manuma isaa galu fedha malee. Addunyaan tun nama Rabbi amaneef akkasiidha. Yoo guyyaa tokko gammade guyyaan tokko guyyaa yaadaati. Guyyaa rifaatuuti. Keessaa egaa zamanni amma nuti jirru kun zamana aakhiraan zamanaa ta'e jechaadha. Duba Abu Dardaa ijaniiti sahabaa Rasuulaa beekamaadha. Gaaf tokko aayata Rabbii tokkicha aayata Rabbii irraa gaafatameeti kulla yawmin huwa fi sha'an jechuun kun ma'anaan isaa maali jedhanii gaafatan. Akka jejan duuba Abu Dardaa'i. Su'ila anhaa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Rasuulli Rabbii aayata kanarraa gaafatameeti, faqaala maal jejan Rasuulli, inna min sha'nihi an yaghfira zanban wa yakshifa karban wa yarfa'a qawman wa yada'a aakhariin. Sha'aniin Rabbiin guyyaa hunda amriin Rabbiin keessa jiru sun dilii nama araaramuu, ka araarama isa kadhateef, kan rakkate rakkoo sun irraa oofee furuu, Kaan darajaa isaa ol fuudhuu, kaan gad deebisuudha jedhan. Guyyaa hunda wanni Rabbiin dalagu lala. Tanaaf ummata keenya yaa ummata muslimaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa hogguu takka. Dalaguu isaarraa, dalagaa dalagurraa hin dhaabbanne. Tanaaf Rabbii keenya gama isaa dachaanee, Rabbii keenya araarama kadhannee, Rabbirraa araarama barbaaduun nurra jira jecha. Gaaf tokko Sa'iid bin Ambasaa, Muhammad bin Abdul Karim jedheet Sa'iid bin Ambasaa kajaniin dhagee jeyyan. Sa'iid bin Ambasaa kuni akka jejan, namni tokko osoma taa'ee kana cirrachaan taphatuuti, cirracha kana bimmee jedheeti akkanatti qeensa jidduu, quba jidduu kaatanii darbatan. Namni tokko tokko akkasitti taphatu jira. Nama guddaa kana ta'ee osoma cirracha kana akkana jee godhee darbatuuti, cirrachummaan inni darbatu kun isatti as deebi'ee gurra isaa seene jedhan duba. Gurra guu seenu amma akkatti baasu ka'ee mala dhabee dadhaban. Cirracha kana gurra isaa baasuu wani takka gurra kan nama seente barra namarraan baatu. Mee teefkii waa laallu. Rabbiin keenya raamata nu godherraa kanuma amma gurra kun cuqaalli hin qabne Rabbiin nu tiisaa bula. Laala, ijaas afaanis nama kun amma gurafu afaan banatee faraga ni beeytan. Namootu nama du'e Rabbiin bineensa kana nurraa tiiseeti ogguu nuti rafnu laala, halkaniis nurraa tiisee. Amma cirracha lafa guutuu kana yoo Rabbiin qaddare malee gurra kana sesseene cirracha kun akkanumatti irra kuta, ijaas akkanumatti irra kuta. Tiise, Rabbiin tiisee lala. Kan amma namicha osoma cirracha kanaan taphatu cirrachi gurra seene, baasuuf yaalii godhe, dadhaban. Akkatti baasan dhaban. Haakimnis dadhabe. Cirracha kun zamana dheeraa gurra kee teesseet ilaaleessiti, ni ilaaleessiti. Gurra kana keessa hogguu teessu ni dhoofnatti hin ta'u. Gaafa sun gaa haakimni illeen akka ammaa kanatti hedduu miti. Kana duuba guyyaa tokko osoma taa'uu nama tokko dhage ka qara'u: "Amman yujiibu lmuxxarra idaa da'aahu wa yakshifu su'a." Sa namni nama rakkatee qeebalu ogguudha isa kadhate hamtuu san karraa oofu eenyu? Hin jiru je Rabbiin ifumaa deebi'ee, Rabbii tokkicha malee jechuu ogguu dhaga'u namichi maal jee? "Yaa Rabbi, antal mujiib," je. "Yaa Rabbi, ati ka namaa qeebalu, waan an muxxarre, ani immoo nama rakkate, fakshif durra maa ana fiihi, cinqiin anu keessa jiru tana mala dhawee dhabe firraa hin baasa jee dadhabee sit deebi'e. Rabbii kiyyati ka namaa qeebalu, ani rakkataadha, rakkoon keessa jiru tana na baasi," guu jedhu. فنزلت الحصاة من أذنه. Gurra busuma dhab jettee buute dhakaan gurra keessa. Akkanuma jechuu fi gurra keessaa dhakaan dhab jettee buute. Ka bakka hunda dhaqee dadhabe lala. Ajaja isaatiin seente, ajaja isaatiin baate jecha. Tanaaf namni tokko ogguu Rabbi kadhatu citee waa hundarraa galee, "Rabbii kiyya, si malee kanaa qeebalu hin jiru, ani rakkadhee bakka tana ga'e, Rabbii kiyya," inni jennan, wallaahi Rabbi subhaanahu wa ta'ala ka hidda dhamaarra nama dhiyaata. Rabbiin hidda dhamaarra nama dhiyaata. Tanaaf ummata keenya numaatu hin rakkatini malee, arraan tana dhugaa yoo dubbannu taane gariin namaa nu ajaa'ibu jira. Ogguu nuti kanatti dhuguma Rabbii an ammas laa arraan tana rakkoo xiqqisho as na teessise malee isin qaacceesse jeetiin kana biraa dabruu ka'e jecha. Maaliif asumarra taa'ee anuma bichaan rooba kana anu bichaan dubbachaa ooluun kun hedduu na qaanfachiisa. Hedduu na qaanfachiisa. Laakiin ammoo bakka kana irraa itti dhaqu dhabeetiin Rabbuma sodaadhee taa'e. Maaliif Rabbuma sodaadheetiin firraa taa'e jecha. Osoon hin fedhiniin bakka tanatti ol bee dubbachuu eegalerra. Das osoo nan godhin. Maaliif rakkoon amma nu jirtu tun rakkoo jabdu. Har'aan tan amma isin waan nyaattan manaa qabdan malee namni waan nyaatu dhabe baadiyyaa tana yoo achi baatanii ilaaltan. Hanga qabu akkuma boqqolloon ciciifte kanan namni hundi ciciise. Gama kaaniin namni kun akkana muka jimaa kana qabateeti akkana bula hattuurra. Lala. Tanaaf ummata keenya lala. Dubbiin tun amma dubbii jabduu namootuu kar tokko yaanee wal dhageenyee yoo Rabbiin nu dabarse malee waan dabarruu mi beeka. Maaliif? Bara engaddaa akka irra dabarrees ni beeytan. Arra deebiteeti wali aane. Rakkoon tun rakkoon rooba dhabuudha. Biyya Booramaa jedhan sun akka gootan namoonni dhageessan. Biyya Booramaa sun lala amata 3 4 wali dhaabeeti. Amata 3 biyyi sun biyya tujjaara akka keenyallee miti. Amma nuti Harargeen tujjaara fakkaanna malee tujjaaraa mi beeka. Waa takka muka jimaa kana oguma mukni jimaa kun waa bitamu akka nama waa qabuu fakkaanna malee manni keenya qullaa beeka. Qullaa Rabbuma tokkicha qabna malee. Biitti sun amma midhaanis ni qabdi, horiis ni qaban. Itti deebiseeti amma meeqa amata afurfaa walitti deebisee namaa fi horiis dara godhe Rabbiin. Rabbiin akkasi gaa duuba deebi'ee irraa Rabbiin hanga dhumee dhumee horii fi namnis hanga dhume dhumee kaan biyyaa yaa'ee mangistii illee itti dirmattee akkasin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eewale. Nuti bara dheengaddaatis osoo Rabbi kadhannu osoo Rabbi kadhannu osoo Rabbi kadhannuuti akkuma arra jirru kana jira lala. Bara dheengaddaarra lafti tun hundi adii. Arra immoo midhaan nu garsiisee tara duraa bakka namuu midhaan kun silaa naa miti nama biroollee gahe je'ee yaadu takkatti Rabbiin dhawuu eegale. Lala. Tanaaf ummata keenya lala. Rakkoon tun rakkoo karaa namaatiin dheeysinu mi Rabbuma yoo dheeysine yaa Rabbi nu baasi jenne bichaa beeka. Tanaaf akka jedhan duuba gaaf tokko Abdullaahi Ubeydaa nama jedhan tokkootu marfamee xilaanni kun marsee Umar bin Khattaab itti erge jedhan duuba. Gutti ergu mahmaa nazala bi amrin min shiddatin yaj'alullaahu lahu ba'daa farajaa. Yaa aboo obboleessa kiyya jedhee itti katabe jedhan. Rakkoon takka ilma namaa waan buutu yoo Rabbiin furmaata achii booda godhe malee jedhan duba. Walan yaghliba usru yusrayni. Rakkoon takka laafina lama waan injifattu abshiiru jee hogguutti katabu. فإنه يقول اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. لا Rabbiin rakkoo san duuba irraa baase jallala. Gaaf tokko ergamaan Rabbii maal jedhan Abdullaa ilma Abbaasin. Abdullaa ilma Abbaas gaafa ijoolleedha. Alaa u'allimuka kalimaatin tanfa'u bihinna tantafi'u bihinna jedhe. Mee mucaa kalimaa isiin fayyadamtu ogguu rakkoon si dhuftees ta isiin si fayyaddu ta isiin fayyadamtu si himuu jedheen. Balaa jee ergama Rabbii naa himi jedheen. Maali maliif nabiin ifazillaa yafask Rabbuma qabadhu jabeeffadhu tiifadhu si tiisa. Rakkoon tokko ogguu dhufte ammas Rabbuma tiifachuu. Tiifachuun namuu ifi dachaanee maal keessaan jira. Irrinniin an qabu maali? Istighfaara heddummeessinee, tawbaa heddummeessinee osoo namuu ifit deebinee hamtuun anumaa qaba malee tiyumarraa Rabbiin akkana biyya godha jennee ifit dachaanee namu lala osoo hamtuu namaatiif akkana godhaan tahin namuu ifit dachaanee hamtuma teenyaatu akkana nu godhaa jennee Rabbii keenya tiifanne Rabbiin nu tiiyseetuma Rabbiin keessaa nu baase jecha. Maali maliif nabiin kara boodaatti ifazillaa tajidu amamak Rabbii kee tiifadhu Rabbiin kee fuula dura gartaan ka waa hunda keessa si tiisu gartaan lala ta'arraf ilallaahi fi rakhaa yaarifka fi shiddaa jedhan. Gaafa fayyaa qabdu, gaafa quufa qabdu, gaafa dardarummaa qabdu, gaafa if dandeeytii qabdu Rabbii kee bira baramuu barbaadi, Rabbiin hogguu rakkatte si beekaa jedheen. Tanaaf ummata keenya ilaalaa hogguu jabaatte namni tawassula seena. Namuu waan Rabbiif dalage ta gaafa rakkoo wanni amma balaan gariin balaa aammii. Dhalaba balaan aammiin tun yoo ta nam tokko bicha buute taate rakkoon takka amma yaa Rabbii kiyya na furiin jedha. Furmaanni dhiyaate hogguus mana fura. Wanni walii galaa tun amma walii galan malee alaan galan Oromoon gaafa duraa wanni jetteef tana. Jarri sadeen goda seene ka gonni bakka takkatti itti cufame ilaal amma. Jara tokkootu imaltuu yaana jedhanii imaltuu bahanii roobni goda naqe. Ogguu kaanii waan takka bultiif seenanillee ni jedhanii goda seenan. Dhakaan gaaraa ka'eetuma dhakummaan duraan taa'u jiru goda kana itti cufe. Lala wanni tun amma dhakaan taa'u kun Rabbiin ta'a bara. Makhluuqni kun hundi dhakaan gaaraa bororu nagayaan bororuu beeka. Sodaa Rabbii irraa borora. Wannummaan takka illeen makhluuqni makhluuqa jedhamu kun hundi Dhakaan gaaraa ka'eetuma goda kanatti cufe. Hogguu itti cufu immoo namuu ba'iinsi keenya hin jiruu beekan. Eessaan ba'an ce'anii ba'uun ta'u iyyanii hin dhagayaman. Ruuhii keessa jirti. Ilma namaati nyaatanii dhugan. Lala. Mee ifirra dhaabii dubbii tana gad laali. Amma duuba deebi'anii walitti dacha'an yaa jara keenya. Arra yoo toltuu gaafa duraa Rabbiif gooneen tawassuulle malee bahinsi keenya hin jiruu koottaa jedhan. Eeggadhaa gaa. Tokko lafaa ka'e immaa. Namni kun guyyaa qabaachuu qabaa beekaa. Laalaa nu cufti waan Rabbii dalaydee Rakkooniin baha jennu takka gaafa duraa Rabbi bira kaachuu qabna beekaa. Eegadhu yaa Rabbi jee an haadha abbaa qabaa haadha abbaa manguddoo dullootaa. An duuba gaafa duraa hanga isaan hiraata nyaatanii itti hin kannu. Hanga isaan hiraata nyaatanii ijoollee warra kiyyatti hiraatan kannu. Eega isaan hiraata narraa nyaatanii ijoollee warra kiyya kanna. Gaaf tokko barbaanni mukaa biyya gammoojjii tana mukaan horii barbaadan yookaan horiif muka barbaadan tiifattu hogguu jedhan. Kana barbaanne mukaanaan fagaattee akkuma amma warri gaalaa kun beekaa warri gaalaa kun amma gizee kanatti amma dubbiin jabaatte nu hundarra warri rakkoo jiru warra addunyaa beeyladaa qabu beekaa. Maaliif har'a namni tokko gaalaa ni beektan gaalaa kana waan ta'e horiin mukaan barbaadu takkaa'uu muka isaa barbaadu rakkoo jabduu keessa jira beekaa. Lala. Amma barbaada kan mukni fageesseeti waan arke arkee galgala oguu deebi'u haadha abbaan kun duruu biyyi gammoojjii tun aannani wanni isaan hedduu nyaataaf dhugaatiin isaanii aannani. Shuumoo gartee bishingaa kana takka takka yaa affeellatanii malee aannan kana dhugan vitaaminaaf aannan kun bareedaa. Ogguu dhufu kunoo aannan ilmee ogguutti dhufu haadha abbaan isaa rafan. Amma akkamittiin hirriba kaasaa haadha abbaa kiyya kana waa hirribaan kaasu jeeti ka ifiifis beela jiru ka ilmaan isaa asii boboyan. Abbaa hiraata nukkanni jedhanii kabajaa haadha abbaatiif akkanuma qabee deema bule. Hanga fajriin dhaajee fajarutti. Mee laala dubbii tana qaceelloo miizaana irra kaaya bareechaa laala. Namni akkasitti dalagu warra nu keessa ni jira jennee laaluu qabna bara. Ogguudha fajriin fajaree kaanii salaata subiitiif jecha ogguu lafaa kaanii ulaa irraa banan kunoo mucaan gurbaan isaanii ulaa dura kanatti ageeba qabee. Akkasitti kunoo iraata keessan hodhaa haadha abbaa kiyya ji'ee kanneefi inni kute. Ka ififis hin nyaatin ka ijoolleen isaa waa takka hin tuqin. Yaa Rabbi akkasuma haadha abbaa kanatti tola dalagaa ati jetteetiin anis quraana hadiisa kee dhagahee isaan kabajuuf akkasitti taa'e yoon akkasuma kanummaan sii jecha dalagu gaafa sun tahe Rabbi rakkoo tana keessaa nu baasi jedhe. Ogguu jedhu dhakaan xiqqisho achi sosso'e. Mee gadhaa. Ifa harkan amma duraan ifan harkan dukkana malee. Amma ka sadaffaatti deebi'e. Ka lammaffaa lafaa dubbii fuudhee anis gaaf tokko intala dhiiraa takkaan hedduu jaaladha jedhe. Arabni xabiyaa isaarraa hedduu wal keessa deebi'aniiti intaluma dhiiraa tanaatu ajnabiyya intalti adeeraa tun ajnabiyya intalti ahboolleen ajnabiyya intalti adaadaalleen ajnabiyya intalti eessumaalleen akkasuma. Intala adeera isaati. Duuba naa wajjin rafi je'eenii gaafa ijoollummaa kana beeki namni kun akkanuma wal fedha alaa kanatti. Didde. Intalti immoo heerumte. Isa akkana fedhu kana dhiifteetu heerumte. Amma oggura bultii jaartee ilmaan illee harkatte immoo rakkoon akkanaa abaar jaan kun dhufetti. Abaar kun gaafa duraati jirma jira bara. Ogguu abaaritti dhufu gaa namni ogguu rakkoon mana seente bakki inni qalbiidhaan yaadu beekaa warruma fiiti namuma fiiti kaatee dubatti dhufte. Ogguutti dhuftu inni jaalalti gaafa duraa sun ammallee keessaan banne ittuma jirti. Kan silaa fuudhee dhalaa biroollee manaa qabu ittuma jirti. Wanni takka ogguu gaafa duraa nama seente nama keessaan baatu. Shayxaanaa wajjin jira. Amma ogguu dhuftu yoo na wajjin rafte siifin kan na jeen. Diinaara 120 maallaqa guddaa gaafa sun. Diinaara jechuun gaa maallaqa zahabaatii bara. 120 kanneetiif si wajjin rafa jechuu irratti kanneef. Haya jette gaa. Rakkoon haya achiisiifte. Amma guura gaa mijjeeffatee isii wajjin rafuu deemu intalti hollatte. Rabbii kee sodaadhu, nikaa kiyya hin qabu, nikaa kee hin qabu, na wajjin hin rafin jetteen. Isii sun irraa sodaan isa seente isaas nama Rabbi sodaatu irraa sodaan nama seente. Wanni Oromoon gaafa duraa raaddii harree jala ooltu oohuu barti jedhaniif namni nama saahibuu fakkaata. Yoo nama Rabbi sodaatu saahibde immaa sit dabarti. Akkuma dhukkubni tokko immaa dufkakni tokko immaa nama qoqqofa yoo teesse atis si qabuu numa oolle. Lala. Amma gurbaan kaa sodaan itti seente intalti hoollatte irra ka'e. Hojii hin rafin eega mijjeeffate booda Rabbii isiin sodaatte ani akkamittiin sodaachuu dhaba je'ee maallaqaas dhiisee fi isiis dhiisee deem jee. Yaa Rabbi anis gaafa tokko kaanii gaafa dardaraa bar dubbii akkanaa si biraa qaba. Yoon haraam sun Rabbi guyyaa sun sii je'ee kaniin dhiisu ta'e yaa Rabbi rakkoo tana keessaa nu baasii asin nu fixinii jee. Oggoonni jedhu dhakaan xiqqisha ammaa san garee furra hiqe. Ba'uu hin danda'an ammoo ifti hulaan bal'atte imma ka sadaffaati. Kunis anis gaaf tokkoon kuulii oolfadhee jee duuba. Akka ammaa kuuliin gaa biyya hunda ni jirti bira magaalaa teenya tana bichaa miti. Namni kuulii dalaguu sunuma jira, ka kuulii dalaysifatu sunuma jira. Kuulii fuudhee magaalaa oolfadhe jee. Isaan cufa galgala nin kanneefi jee. Tokko immoo suguda ruuzaa kanaanii oolfate. Suguda ruuzaa kana amma dhiise tuffatee dhiise. Takka immoo naa jabeessi jee dhiiseef. Naa jabeessi jee na bira dhiise jee sugudaan amma kanneef kana ruuzaa. Amma kun waan inni bira dhiifate kana fuudheetuma waan isaan laaqee waan isaatti hin laayine immoo ka'ee suguda ruuza kana gurguree re'ee bitee, re'ee sun gurguree re'ee bitee odoo horsiisu, osoo horsiisu, horii isaatiif addaan eegu, ka addaan horii isaatti ofirraa hin laaqin, kophaa nama eegu itti godhee, kophaa mana galan itti godhee, sugudnummaan tokkichi sun laga tokko kakka gabaa kana re'ee, laga tokko kakka gabaa kana horii, laga tokko kakka gabaa gaala tahee, horii nama isaan tiisu wajjin laga sadii ta'e. Laga afurfaa. Kana eega turanii namichummaan sun dhufe duba. Ogguu dhufu addi ilayya yaa Abdallaa haqqi yaa gabricha Rabbii waan si bira dhiifadhe naa kanni amaanaa tiyya jee. Kunis maal na bira dhiifatte moo? Maal na biraa qabda moo? Hin jenneen. Mee eeggadhaa Rabbi sodaa kana. Rabbi sodaan tun akkatti gaarii eeggadhaa. Amaanaa jabeessuun akkatti gaarii eeggadhaa. Amma oboo wanni gartu tun cufti teeti fudhu jee. Gaala, horii, re'ee, hoolaa gabrootaa. Aboo maanaa hin jamta. An hangana si biratti hin dhiifne sugut tokkoon si bira dhiise maa hanjamaa na goota jee. Wallaahi sitti nan jamuu keetii fudhadhu jee. Aboo galata keeti jee wayii naa dhiise yaa qarshii takka guututti walaa nama horii ka isaan eeguu fuudhate rukute jee. Anis duraanuu Rabbi jechaan dalagee bakka qabdi dalagaan tiyyaas. Yaa kabar dalagaan isaa bakka qabdi. Rabbiifin dalage waan hin ta'eef mindaan kiyya lafa naa jira jeetumaan eha karaa baneef jedhe. Rabbi akkasu yoon kaniin si jecha amaanaa jabeessuu sun kaniin dalagu ta'e rakkoo har'a keessa jiru tana asin nun fixini, Rabbi gandi nu qoon qabu dhakaa kana keessaa nu baasi guju dhakaan akkuma duraan keetti food jeetuma akka dhakaa gurraa baheeti boraree kutee jette. Akkasi fakhrajuu yamshuun ka'anii ba'anii jedhan. Lala amma jarri kun gamtaadhaan kadhatanii bara. Gamtaan kadhatan malee tokkichi dura kadhaterraa hin sossoone, hanquma isaas sosso'e. Wanni kara hobaatu lala amma nu kadhanne amma hanguma keenya facaasee dhiisa Rabbiin. Lamma gandii isinii wajjin jiru sheekota hanga keessan isinii facaase jeetuma nuti kadhanne. Har jeetuma kuta. Isin nu wajjin jirtan. Tokko ajaan qabu. Haa ogguu isin laallu amma isin warra magaalaatu baadiyyuma tana ogguu laaltu amma sheekota ni gaafanne, sheekota tokko tokko ogguu gaafanne. Wa tokko qaaxiin tun akkuma dachi buutee qalbii namaa buutee dhala. Ammoo gandii tokko tokko ni jiran karaa bakkanneessaa kana fa'aa warri halkanii guyyaa oolee torbaan 2 ka guyyaa oole halkan rafaa, ka halkan bule guyyaa rafaa itti jiru tuula. Gabroonni Rabbii tuula bakka hundi jiranii ammoo wanni tun yoo gamtaan kadhanne nurraa sossooti malee yaa ummata keenya wanni nurraa sosso'an jirtu beeka. Tanaaf gamta barbaaddi. Gamtaa suni dachaanee rakkoon tun akka nurraa sossootu xiqqaa guddaan wal dhageenyee wal jala yaanee Rabbii keenya yoo kadhanne Rabbiin nurraa sossoosaa. Wanni Rabbiin hin sossoofne hin jirtu, wanni Rabbi dhibaa hin jirtu, wanni Rabbi jabaatu hin jirtu. Nuti dhaamsa keenya kanumaa, har'aas boruus kanumaa, ifiifis Rabbuma kadhachu jirra, dhaamsa biroo ka walii dhaamnus waan qabnu jecha. Tanaaf Rabbi nu haa furuu, Rabbi nu haa dhaga'u, Rabbi nu haa dhaga'u. Namuu mee barbaadaa waan gaafa duraa Rabbii dalaydan. Ee bar tawassuullee lala. Namni tokko bar tawassuulee tawassuula gujan tawassuulli kun lama lala. Tokko tawassula karaa godhamaa ta'e jedhan. Tokko immoo tawassula karaa godhamaa hin ta'in. Tawassulli tawassula jechuun maanaan isaa Rabbi dhiyaachuu barbaaduu jechuudha. Dalagaa gaariin. Dalagaan gaariin tun amma ta Rabbiin dalagaa jedhu keessaas ni jirti, ta Rabbi dhiisaa jedhu keessaas ni jirti. Waan Rabbiif dalaynee gaafa duraa qabnuun mana Rabbii qabnaa seennee masjida lala. Namaan nu naqa jettanii hin eeginaa. Namuu naannoo keenya hunda masjidaa jira amma. Cinqiisaa isa naqanamu. Cinqiin fi nama nayxee oollee bullee oollee bullee oollee bullee istissaaqittis dachaanee Rabbii keenya yoo kadhannee nu furee bichaadha. Tanaaf ani akkuma reefu isiniin jedhe suni sila har'a baadiyyaa tanatti achi bee Rabbi kadhaa hojjeetiin ka'ee dhiiroo gaa dhiiroo akka Yuunus yoon ganda kana keessaa deeme ammaas ta biraatu nattaatu hin beeku jee irraa taa'ee sheekha keenya Sheekh Maadii jira, abbaa keenya abbaa Hajjii jira, dhaamsa isaan dhaamaniis walumaan caqasna, ani karumaan isinii bane. Tanaaf Rabbi karaa nu haa banu. Haa wal dhageenyu, haa wal dhageenyu, wanni nu baasaa tanuma, ta biraa ta nu baaftu hin jirtu jecha. Kanaaf gama sheekha keenya Sheekh Maadiitiin nu deebisa. Eegaa.